Akkam jirtu daawwattoota keenya jaallatamoo nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti isin haa qaqqabu biyya alaatiif akkasumas immoo biyya keessa teessanii karaa televiizyiniidhaan daawwachaa kan jirtan hunduma kun Axereeraa miidiyaa keenyadha. Axereeraa miidiyaa keenya guyyaa har'aa eegalleetii kan nuti jirru dhimmoota har'a irratti xiyyeeffannoo dhimma biyya keessaa akkasumas immoo dhimmoota sadarkaa idil addunyaatti mata duree oduu miidiyaalee addunyaa ta'anii irratti xiyyeeffachuudhaan kan keessatti ilaallu ta'a. Axereeraa miidiyaa kana simbiraan ga'uudhaan isin waliin kan turru boruu mashiif akkasumas immoo odii Muusaati ani immoo Daani'el Tasfaayiiti. Haga xumuraatti nu faana akka turtan gamanumaan isin affeera Lammii Solomoon ogummaa teeknikaatiin kan nu faana turu ta'a. Nu waliin ta'a isiniin jenna. Boru baga nagaan dhufte. Odii. Tole gamee ajandaa keenya guyyaa har'aa daawwattootaaf beeksifne sagantaa keenyatti fufna. Maaltu si bira jira? Gabaasa rakkoo hongeetii wal qabatee gabaasaalee dhaabbileen idil addunyaatii fi kanuma lammoo kan biyya keessa jiran baasanii wal qabatee dhimmoota gabaasa Ochaan beela gaafa Afrikaa jiru irratti baasee fi akkanuma lammoo koomishiniin mirga dhala namaa Itoophiyaa gabaasa rakkoo hongee dhaqqabsiisee fi mootummaan dafee tarkaanfii fudhatuu dhiisuu isaatiin wal qabatu akkanuma lammoo beela honguma kanaan wal qabatee godina Gujiitti lubbuu namaa galaafataa jiruun wal qabatee irraa odeeffannoo bal'aa qaba. Odii gara kee dhufa. Egaan godinaalee Oromiyaa rakkoo nageenyaa qaban keessatti qonnaan bultoonni guutuun hojii qonnaa dhaabanii yookaan ammoo hojii qonnaa isaanii sirnaan hojjechuu dadhabanii rakkachaa akka jiran ergamaan addaa Ameerikaa Maayik Hamar hojii nageenya buusuu Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiru deeggaruudhaaf gara Itoophiyaa galee jiraachuu kanarras dabree ammoo haleellaa Alshabaab irra deddeebiidhaan Itoophiyaa irratti gooteef Itoophiyaan ammoo dhiyeenya kana ibsa miidiyaaleef kennaa jirtuun hoggantoota olaanoo fi aangoota Alshabaab gurguddaa ajjeesuu isii kanarra kan dabre immoo koomishinii atileetiksii Oromiyaa Waaqishoo Waallalloo qabna jechuudha. Ayyeega dhimmi marii araaraa TPLF fi mootummaa federaalaa gidduu jirus maalirraa garamitti adeemaa jira kan jedhu kan keessatti ilaallu ta'a jechuudha. Daawwattoota keenya ajandaalee keenya kana faanaan akka turtan ammas irra deebinee afeerraa isinii taasifna gara bal'ina ajandaa keenyaatti gaafa ceenu. Keessumatti egaa Itoophiyaan erga waggoota arfan kanaa mootummaa jijjiiramaa jedhamuun erga buluu jalqabdeeti rakkoowwan walxaxaa fi ulfaataa ta'an hedduu keessumsiifteetti waraana sadarkaa Afrikaatti yaaddoo ta'es keessumsiifteetti biyya keessattis waraanni ulfaataan geggeeffamaadha jechuudha kan inni jiru. Gama sanaan wal qabatee jechuudha rakkoon lammiilee Itoophiyaa keessa jiranis immoo yeroo itti daran ulfaatee fi yeroo itti biyyattiin immoo sadarkaa biyyaatti jechuudha. Injifannoo guddaa galmeessineerra jechuudhaan tibba kana keessa jechuudha sagantaa galateeffannaa qopheessitee dhaabbileen amantaallee akkasumas immoo muummee ministeeraa ibsa isaan baasan irraa ka'uudhaan dhaabbileen amantaallee jechuudha yeroo isaanitti sagantaa galateeffannaa mana amantaatiif akkasumas immoo direewwan adda addaatti geggeessaa turanidha. Egaa Itoophiyaan rakkoon waggoota kana keessa ishee mudatee jiru keessumaatii waraanni TPLF fi mootummaa federaalaa gidduutti waggoota lamaan kanaaf geggeeffame waraana ololaasa ta'u waraanni qaamaa qalbii lammiilee biyya kanaa miidhesi hedduu akka ta'edha jechuudha. Kana keessatti egaa Itoophiyaan amma sanarraati jechuudha namni hundumtuu hooggantooti dhaabilee lachuu jechuudha gara qalbiitti deebi'anii yeroo isaaniitti jechuudha gara araaraatiif of kennaa jiranidha sa'aatii ammaa kanatti keessumaatii mootummaan Itoophiyaadha kan inni jechaa jiru eessattiyyuu bakka kamittiyyuu mootummaa TPLF wajjin mari'achuudhaaf qophii ta'uusaa yaada kennee jechuudha kan inni jiru Reedwaan Hussein ibsa isaan kennan keessaatii isa kan fudhatame jechuudha. Gama TPLFtiin immoo yoo dantaan keenya nuu kabajamuudhaa baatee araaraaf qophii akka hin taane jechuudha kan isaan dubbatanii jedhani kanarraa kaanee gara ajandaa keenya isa kaanitti kan deemnu ta'a. Ajandaan guddaan kama asikachi kanaan wal qabata biyyi tun akkuma beekamu egaa wal waraansatti deemte qawwee lafa walitti fudhatanii hogganoonni siyaasaatiif akkanuma lammoo namoonni an yaada biyya tana fullaasuun qaba jedhan eega wal dhabanii addaan faca'anii kun wal hidhanii kun immoo wal ajjeesutti fuula galanii bubbultee jirti. Achi keessatti immoo lammiileen nagaa lubbuu isaanii dhabaa akka walan beekamaadhaan lammiilee lubbuu dhaban kanaan wal qabatee garuu haga ammaatti qaamni itti gaafatama fudhatee hin jiru. Gama haga ammaatti wanni jiru akkaataa ittiin warra kana walitti fidan irratti Ameerikaan illee hojjetaa jirtu akka amma qondaaltonni TPLF jedhaa jiran yoo ta'e dhimma kana jaarsummaadhaan akka qabatee
qabatee jiru Ameerikaadha. Isaan wal qabatee immoo Ameerikaan hogganoota keessaayyuu ergamoota addaa gaafa Afrikaa kanatti irra deddeebiidhaan muddeetti kaseen jirtu. Haga ammaatti namoota 3 muddee jirti. Warra akka Daawid Saatarfiildi fa'aa akkanuma immoo ka amma jiru kanallee Maayikii Hameer dabalatee jechuudha. Warri kun sadan isaaniitu gulantaadhaan waa hojjetanii darban qabanii waa hojjetan san keessatti warri milkaa'es jira, warri milkaa'es jira, warra milkiin guddoo fiduu dadhabe. Ammoo adeemsi kun hootii ture. Wanni kun akka uumaa wal fixiisaatti wal deemanii turan jarri waan ta'eef waa wal fixiisaa kana keessatti immoo waan tokko ajandaan amma Itoophiyaan qabattee lafumaa kaate durirraa kaasee aadaa godhattee kasiin jirtu balleessuudha. Gareen tokko yaada addaa qabatanaan garee sana hundeerraa kumuruudha waan ta'eef jechoonni aangawoonni illee dubbataa turan aangawoota mootummaa dabalatee warri siyaasaa hedduun kasaan dubbatan barbadeessuudha afaan isaanii keessaa qabu. Barbadeessuu kanaan wal qabatee immoo inni badu jira, inni baduu hin dandeenyes jira. Warri akka balleessanii fi waggoota hedduudhaaf itti duriin dadhabanis jira waan ta'eef inni akka hin danda'amne amma waraana kanarraa barteetti jechuun hin danda'ama. Kanaaf Ameerikaan immoo haa jibbantuuti waraana isaanii kana keessatti harka galfattee jedhanii haa qeeqamtee sochiin garaagaraa illee godhamee ka'ee nuugaa jedhanii illee lammiileen Itoophiyaa hagi tokkotti haa duulan iyyuu malee Ameerikaan dhuguma akka nagaa buusuu barbaaddu argisiisaa jirti qabatamaan jechuudha. Kanaaf kanaan wal qabatee warri walitti dhufu ka jedhu ergamaan addaa Maayik Haamer qaama dhufee Finfinnee jiru kunillee jechuudha. Torbe kana keessa dhufee Finfinnee jiru qondaaltota lamaan qofaa miti kan dubbisaa jiru. Dubbiin kun miidiyaaleen yeroo dubbatan yeroo baay'ee marii araaraa TPLF fi mootummaa federaalaa jidduu godhamu jedhan. Garuu kan mootummaa kana waliin wallolee mana hidhaa galees kan mana keessa hidhames hedduun jira. Warra akka waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan Itoophiyaa Abawoo Shanee jedhee yaamuun kunillee warruma qaama Itoophiyaa keessatti siyaasa Itoophiyaa keessa gahee taphatanidha. Akkanuma ladde bilisummaan Oromoo kan Finfinnee jiru hayyuu duree isaanii Daawud Ibsaatiin durfamus jira. Koongireesiin federaalaa Oromoo jira. Kan qondaaltonni gurguddoon isaa mana hidhaa waan galanii fi hilannoorra hirmaatuu hin dandeenyu jedhanii hafan. Isuma kanaan wal qabatee hogganoota jara lamaaniitu arguu isaallee miidiyaaleen gabaasaa jiran keessaayyuu Maayik Poompiyoon akkuma dhufaniin Piroofeesar Mararaa Guddinaatii fi gaggeessaa KFO jechuudha. Akkanuma immoo kan adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaallee arganii akka dubbisanii fi suuraan isaa waliin kaanillee miidiyaalee hawaasaarra deemaa jira. Kun maal mul'isa? Marii araaraa kana keessatti rakkoo gaafa Afrikaa furuu keessatti wargaheen warra kanaas barbaachisaa akka ta'e Ameerikaan xiyyeeffannoo kennuu fi argisiisa waan ta'eef miidiyaaleen isa kanallee xiyyeeffannoon irratti hojjetuu qabu. Yeroo hedduu miidiyaaleen biyya keessas ta'e ka biyya alaallee waa'ee sochii siyaasaa gama Oromiyaatiin jiru kana saayileenti godhanii irra darbuuf yennaa isaa yaalan argaa jirra waan ta'eef kun immoo nagaa biyya tanaa guutummaan guutuutti mirkaneessuu waan hin dandeenyeef xiyyeeffannoon irratti kennamuu akka qabu kan irraa hubachuu hin danda'amu jechuudha. Egaan akkuma boruun asii jee waraanni walii wajjin biyyattiin keessa seentee turte waggoota dabran kana keessatti gaaga'ama guddaa fidee jira. Gaaga'ama humna namaatirraa fi keessaafuu immoo lubbuu namaatirraa akka malee fidee jira. Qabeenyiinis biliyoonaan kan lakkaa'amu akkuma muummichi ministeeraa kana dura ibsanii turan barbadaa'ee jira. Biyyi teenya biyya sadarkaa ganaa guddinarra jirtu waan taateef biyya kana lolli guddaan kun mudate immoo biyyattiin sadarkaa kanatti gaaga'ama kana keessa seenuun biyyattii hegeree biyyattii tanaatiif illee balaa guddaadha. Kanuma hordofuudhaan gaa Ameerikaan nageenya Itoophiyaadhaatiif keessaafuu immoo poolisii imaamata gaanfa Afrikaa irratti hordoftuu jira jechuudha. Ameerikaan sababa sanii ergama addaa waan sadarkaa xiqqoo ilaalamuu qabu miti gaanfa Afrikaa kanarratti muddee ergama nageenya isii akka dhufu godhuudhaaf yaalaa turtee jirti. Kanumaanis ammoo ergamoota 3 wal duraa duubaan ergitee jirti. Ka jalqabaatis gahee isaan hojjetee ka itti aanu kannee deema amma immoo sadaffaadhaatu dhiyeenya kana Itoophiyaa dhufe. Kunis ammoo ajandaa biraa qabatee hin dhufne ergama nageenya poolisii Ameerikaan gaanfa Afrikaa irra qabdu teessumni Itoophiyaan gaanfa Afrikaa kana keessatti argamni ji'opolitiksii Itoophiyaa irra jirtu wal qabate hedduu barbaachistuudha. Biyyi tun wal waraansa keessaa yoo ba'uu baatte hegeree biyyoota gaanfa Afrikaatiif sodaa guddaadha jechuudha. Kanumaaf egaa kan Ameerikaanis asitti buufata waraanaa ollaa keenya kana Jabuutiidharraa qabdi. Biyyoonni addunyaa gurguddaan naannoo kanarraa qaban jechuudha. Kun barbaachisummaa gaanfa Afrikaa agarsiisa. Barbaachisummaan gaanfaan Afrikaa akkuma jirutti ta'e ammoo yoo Itoophiyaa keessa nageenyi hin jiraanne dhaabbileen shororkeessitoota sadarkaa idil addunyaa sossa'an gaanfa Afrikaa kana gara Alshabaab wajjin walitti hidhatanii sossoo kanneen barbaadanii jira. Nageenya gaanfa Afrikaatiif addunyaatiif akkasumas Ameerikaatiifis waan hedduu yaachisaa ta'eef Ameerikaan xiyyeeffannoo kana kan kennite. Waraanni walii wajjin Itoophiyaadha ammoo kan kaaba biyyattii waraana humna lafootii fi qilleensaatiin akka hawaasni idil addunyaa irraa magan jirutti wal jidduutti adeemsisaa turanii humni lachuutu walii naasuu malee wal fixaa turan jechuudha. Kan mootummaa federaalaatii fi kan mootummaa naannoo Tigraayis jechuudha. Kun kanumaan osoo jiru ammoo sadarkaa naannoo Tigraay qofaa
jalqabaatiitu waraana kaaba biyyattii qofa xiyyeeffannoo argate. Waraanni saayilanti godhamee Oromiyaa keessatti adeemsifamaa ture, kan Wallaggaatti adeemsifamaa ture, Gujiitti adeemsifamaa ture. Uummanni Oromoo as Fantaalletti dhumaa jiru godinaalee Oromiyaadhaa Shawaa keessatti bakka iddoo hidhattoonni sosso'anitti wal waraansa hidhattootaa fi mootummaa jidduu jiru irra godhamaa jiru xiyyeeffannoo idil addunyaan arganne. Sababni isaatis mootummaan aangoo irra jiru mootummaa Oromooti kan jedhuun waan akkasiitiin sagaleen qaqqabamtee turte. Sababa kanaatiin wal waraansa sadarkaa addunyaatti beekamtii argate kaabaa kana. Kanaaf addunyaan kaabaaf xiyyeeffannoo kan miidiyaa idil addunyaa dabalate. Kun akkuma jirutti ammoo ergamaan addaa Ameerikaa kan amma dhufe kun Maayik Haamar xiyyeeffannoo Ameerikaa keessa jiraachuu isaa ifatti mul'iseeti jira jechuudha. Kunis piikchariin suuraan waan beef uummanni kaamma arge malee hooggantoonni ergamtoonni addaa Ameerikaa kan dhufaa turan duraanis dhaabbilee siyaasa Oromootii fi hanga hidhamtoota siyaasatti kallattii dippiloomaasii garaagaraatiin dubbisaa turan jechuudha. Kun amma ifatti waan mul'ateef hawaasni agaran waan ta'eef kun waarii hojii nageenya buusuu Itoophiyaa irratti waan gaariidha. Hojiin nageenya buusuu kun gaa TPLF akka jechaa jirtu yoo ta'e mariin araaraa kun fedhinnaan keenya dantaan uummata bakka buunee fi qabsaa jirru sharafamee xiqqeesh takka hanga qeensa jalaa kana yoo sharafame hin araaramnu waraana lammaffaa biyyarra banaa jira. Yeroo itti immoo mootummaan federaalaa ammoo gama ambaasaadar Rudiwaan Husseeniin ibsa dhiyeenya kana kennameen bakka kamittuu iddoo kamittuu nagaa buusuudhaaf TPLF wajjin mari'achuuf qophiidha jedha. Kun ammoo fedhinnaa mootummaan federaalaa nageenyaa fi araara biyya kana qabbana buusuu qabu agarsiisa. TPLF garuu ammallee immoo bifa sodaachisuu fi dhaaddannoo ta'u mootummaa federaalaa daddarbachaa jirtu. Kun mariin araaraa kun ni gufataa kan jiru uummata yaaddoo keessa galchee kan jiru yoo ta'u gara dhaabbilee siyaasaa Oromootiin ammoo akkasumas ammoo waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan ammoo taappellaa itti maxxansuudhaan shanee jee yaamu kanaan wanni jiru haala qabatamaa amma biyya keessa jiruun dhumaatiin hedduun ilmaan Oromoo irratti gahaa jira. Gaagaamni guddaan jidduu kana deemaa waan jiruuf isaanilleen qophii ta'uu akka qabanii fi deebii ammoo hooggantoonni Oromoodhaa kanneen ammaan tana dhaabbilee siyaasaa Koongireesii Federaalistii Oromootii fi adda bilisummaa Oromootis ammoo Maayik Haamarii wal arganii ergama adda Ameerikaa kanaan dhimma biyyaati irratti yaada wal jijjiiranii jiraachuu akkaataan nageenya biyyaa egeree biyya kanaa itti ijaaruun danda'aman irratti wal arganii yaada wal jijjiiraa jiran kun akka waan gaariitti qabatamuu qaba. Garuu ajandaan Oromoo fi Oromiyaa Oromoon amma maal barbaaddi? Oromiyaan maal barbaaddi? Hegeree biyya kanaa keessatti Oromoo fi Oromiyaan akkamiin gara fuula dura deemuu danda'an? Impaayerittiin impaayera gurra tokkoon namuma tokko qofa dhageessu umrii isii guutuu ijji isii haqaa fi dhugaa nam tokko qofa agartu biyya kana keessa gurri isaanii ammoo haqaa fi dhugaa saba tokko qofa dhagaa guddatte waan taateef ammas akkasumatti itti fufti immoo marii araara biyyoolessaa kaas deemaa jiru kanaan wal qabate sabaa fi sablammoota ummatoota biyya kanaa hunda dhagahaati fuuldura deemtii ka jiru hedduu waan yaachisaadhaa fi waan walumaanuu gara fuulduraatti agarru ta'a jechuudha. Asirratti amma wanti nuti beekuu nurra jiraatu Ameerikaan yeroo baay'ee jechuudha siyaasa gaanfa Afrikaa kana kontrol goote yookaas immoo to'annoo ishee jalatti tiksuudha kan isheen barbaaddu. Maaliif ergama ofii isheetiis waan qabduuf jechuudha. Ameerikaa yeroo baay'ee itti of gattees michuu koote jechuu hin dandeessu. Irraa fagaattees immoo jiraachuu hin dandeessu. Amma keessumaati waan bara chaarteraa bara 1991 waan biyya kana keessatti mudate keessatti jechuudha. Ga'een Ameerikaa guddaa ture. Oromoon aangoo siyaasaa biyya kanaa keessaa dhiibamee akka inni ba'uu fi ga'een Ameerikaa guddaadha ture sa'aatii sanatti jechuudha. Har'as immoo Maayik Haamer erga dhufee siyaasa gaanfa Afrikaa kana akka inni to'atu yookaas akka inni eegu akka inni tiksuu fi Ameerikaan gara kanatti ergitee booddee inni kun isa jalqabaa natti fakkaata. Hooggantoota olaanoo dhaaba siyaasaa Oromoo wajjin ergamaan addaa mari'atee isa jalqabaa natti fakkaata. Kanaan dura bilbilumaan yoo ta'e yookaas immoo qaama sadaffaa fa'i yoo ta'e yookaan ibsa isaanii dubbisuudhaan yoo irratti ripilaayii godhe irraa kan baate qaamaan akkasitti waajjiratti deemee hooggantoota olaanoo jajjaboo kan iddoo tokkotti dubbisuun waan gaariidha biyya kana keessatti jechuudha. Namoonni kunneen lamaa yookaan dhaaboti kunneen lamaanii biyya kana keessatti jechuudha warra mootummaatti dhiyoo ta'an mootummaa chaalenjii gochuu danda'anidha Itoophiyaa keessatti jechuudha. Egaa akka inni jedhutti jechuudha Maayik Haamer ibsa isaa keessatti kan inni jedhee mufannaa qaban isaanis ibsaniitu kan isaan jiran jechuudha. Marii araaraa Itoophiyaan itti adeemaa jirtu kana keessatti ga'een KFO fi ABO akka waan bu'aan qabneetti mootummaan moggaatti gatee namoota ofii isaatii barbaadu duwwaa fudhatee deemaadha kan inni jiru. Waa'ee siyaasaa. Keessaayyuu baay'ee adda dubbannu warra TPLF kana dura namni mootummaa Itoophiyaa wal dhabdee keessatti hin seena jara kana lamaan siyaasuma waraanuma kaaba Itoophiyaa saniyyuu akka gurritti
kennamu ka godhe wal dhabdee moonaa siyaasa Oromoo keessatti mudateedha jalqabumaayyuu jechuudha. Amma gaaddisa hooggansa Oromoodhaanii waa wayii dhaabbatanii turan yeroo tokko waan miidiyaa qofaan bahee deebi'ee du'e akka waldaa artistoota Oromoo sanitti jechuudha. Waan deebi'ee dhalatee ka'ee addoon turiin du'e tokko dhaabbatee ture achi keessatti wal dhabdeen jidduu isaaniitti uumamaa ture ifuma isaaniitti gadi gara uummataatti baasan baay'ee hoogganoonni siyaasa Oromoos rakkoo mataa isaanii danda'e qabu rakkoo biyya tanaa keessatti warruma aangoo harkaa qabu qofa irratti yeroo baay'ee qeeqee hedduun kaka'aa jiru malee warra aangoo harkaa hin qabne illee rakkoo aduma achi keessaa yookiin ekstiriimilii walitti bu'iinsi beektaa wal diddaa yaadaa sadarkaa qaba. Sadarkuma jalqabaa irratti gara uummataatti gadi fidan rakkoo isaanii jechuudha. Amma keessaayyuu hoogganoonni koongireesii federaalaa ifi beeku, adda bilisummaa Oromoo illee ifi beeku, akkanumallee ammoo warri bosona jiranii fi kan mootummaan qabee walitti fudhatanii walitti gadi ba'an isteepuma jalqabaa irratti akkuma yaaduma irratti wal lolaniin gara uummataatti gadi fidanii uummati ittiin burjaaja'ee garee garee jalatti galee achiin duuba immoo warri kaabaa muka ta'ee ilaalaa jiru warri kun waliinuyyuu kun agar kana sadarkaa kana deemee jira. Nuwaan aduu gaafa tokkummaan siyaasaa ka gaafa waraana bilisummaa Oromoo abaa'uun gaafa inni dhufee Finfinnee galu kan gaafa sanirraa kasee tokkummaan Oromoo kun haguma dhumaatti itti deemeeru ta'e waraanni kaaba Itoophiyaa guutumaan guutuutti waan isa kaasullee hin jiru jarrillee sadarkaa sanitti waraanaaf of qopheessuullee hin danda'an ture jechuudha. Tokkummaan asirratti amma uummanni Oromootii fi dhaabbileen siyaasaa Oromoo siyaasaawwan ganamanii dirqamanii sanis seenan malee dhiphinaa fi amma nuti ilaa ganamuu isaaniitii ganamuu dhiisuu isaaniirraa danda'an guddaallee kan garuu waldhabdee isaanii dafanii adda uummatatti gadi baasuu dhaban biyya kana keessatti wanni baramee jiru jecha tokkochaan wal saaxiluu fi walitti duuluun kun guddataa dhufaa jira jechuudha. Namooti burjaajaan uummanni kun lammiileen jiran kun hundi isaanii walqixa hubannoo siyaasaa hin qaban walqixa immoo hooggansa hin qaban kana waan ta'eef lammiilee uummata kanaa burjaajessuu irratti of qusatanii jalqabuma achumatti wal qiqqimmiidanii akka godhanii walirra turanii kan achi gara uummataatti dhufanii malee waan hin bilchaatin dheedhii gara uummataatti fidanii kan tokkummaa isaaniillee dheedhii wal dhabdee isaaniillee dheedhii gara waan lamaanuu waanuma dheedhii gara uummataatti gadi fidanii uummataatti burjaajessanii asirratti amma keessumaati amma mooraa qabsoo Oromoo keessatti rakkoo guddaan amma dhiibbaa qaama alaatii itti dhufe caalaa lola keessa jiru lola keessoo yookaas wal dhabdee keessootu caalmaatti jechuudha qabsoo Oromoo baay'ee lafarra bubbute yookaan lafarra harkifate jedhanii kaasu namooti adda addaa jechuudha. Inni kun waan dhugaadha. Yeroo baay'ee amma keessumaati erga addunyaan teekinooloojiidhaan walitti hidhamteeti uummati Oromoos erga qabsoon isaa fuula miidiyaa hawaasaa kanarratti walitti hidhamee odeeffannoo walii kennuun kun erga jalqabeeti bu'aan uummati buufatee jira. Qabsoo Oromoo keessattis rakkoo guddaan akka mudatu sababa kan ta'aa jiru tokko kanaadha. Keessumaati amma sadarkaan akka tamma kaastee sadarkaan hubannoo siyaasaa uummata keenyaa walqixxee miti. Kan barate jira, kan hin baranne jira, kan siyaasa keessa bubbulee jira, kan reefuutti seenaatu jirutu jira. Nama kana hundumaaf iddoo tokkotti waan wal fakkaataa laachuu yookaan siyaasa wal fakkaataa nyaachistee gara kaayyoo keetti fidachuu hin dandeessu. Kanaaf amma war bilchina guddaa barbaada inni kun gama kanaatiin jechuudha. Keessumaati amma erga biyya kana keessatti jechuudha qaamoti warri gan wal dhiiban kun erga baay'achuu jalqabanii siyaasa Oromoo kana hoogganuudha keessattis namooti adda addaa erga biqilanii dhaabni siyaasaa Oromoos erga baay'achuu jalqabeeti rakkoowwan wal xaxaan kana fakkaata hammuma sana baay'achaa dhufaadha jechuudha. Kan inni jiru waan darbeerraa barachuunis immoo mudannoo kanaan dura ture irraa hubannoo muuxannoo fudhachuunis yeroo baay'ee hin mul'atu jechuudha. Keessumaati amma waan gara kaabaa jiru sanarratti keessuma rogeeyyiin siyaasa Oromoo shoorri isaan taphatan waan guddaadha. Dhaaboleen siyaasa Oromoo ibsa adda addaa baasuudha. Warrumti kanaan dura miidhamaa turan illee yeroo TPLF fi qeerroo Oromoo miidhaa turte rakkoo adda addaa dararaa adda addaa irraan ga'aa turte warrumti sagalee ta'aa turan har'a immoo gaafa uummati lammiileen Tigraay achitti miidhamaa jiran rakkoo adda addaatiif saaxilamaa jiran kan sagalee ta'aa jiru har'a. Kan haga ilaaltota Oromoo sagalee ta'ee hin jiru. Kan haga ilaaltota Oromoo sagalee ta'ee hin jiru. Sagalee ta'anii dhufu. Keessumaati amma waltajjii guddaa simannaa atileetotaa dheengadda geggeeffame irratti jechuudha. Atileet Daraartuu Tulluu waan isheen dubbatti sun humna guddaa qaba. Lammii atileetonni Tigraay kun biyya keenyaaf warqee argamsiisaniiti kan isaan jiranii. Ammas immoo ijoolleen kun maatii isaanii argachuutu irra jiraatetti waltajjii aanga'ooti mootummaa gurguddaan irratti argaman irratti kan isheen dubbatti kun waan salphaa miti jechuudha.
Inni kun Oromoon hammam yooma aangoo siyaasaa argachuu dhabillee yoo argatellee walqixxummaa biyya kanaaf lammiilee biyya kanaaf quuqamuu yaaduu irratti hammam of kennaa akka ta'e hammam garraamummaa akka inni qabu hammam jaalala biyyummaa akka inni qabu sitti argisiisa jechuudha inni kuni. Bu'uurarraa Oromoon sirna gadaa keessatti dhalatee waan guddateef har'a rabbiin godhini hanga sirni gadaa caphee hin badinitti sirna gadaa keessatti waan guddateef dimookiraasiin nuuf aadaadha. Aadaa dimookiraasiin Oromoof aadaa ta'uu agarsiisa jechuudha. Dhimmi keessoo Oromoodha akkuma jirutti ta'e dhimma kaabarratti akkanatti sagalee ta'uun an namooma kanama agarsiisuun jaamalee waan nama jeem fudhadhu dhimmi yeroo sanii dabareeti jira har'a immoo dhalli namaa hundinuu akkan taanetti karan taanetti baduun qabu shanyiin namaa baduun qabdu namni du'uun qabu kanaaf namoota miidhaman maraaf sagalee ta'uun ammoo namummaa isaanii agarsiisa kun namummaa isaanii akkuma agarsiisutti ta'e ammoo keessoo ifiitti maaltu nu keessa deemaa jira kajawulleen laaluun gaariidha amma dhimma atileetota kana yoo ka laallu taate Oromiyaa akkuma jiruttu kana dura warqiilee fi badhaasaalee sadarkaa idil addunyaa gama atileetiksiitiin dhufan kana guutuu katootee jiru atileetota naannoo Oromiyaa keessaa burqanii bahanii kun seenaa atileetota idil addunyaa irratti illee kan olompikii garaagaraa irratti ka beekamu wal duraa duubaan tokko hanga meeqaa shamarraniin bahanii dhiiraanis akkasii bahanii maqaa biyya kanaa sadarkaa waltajjii idil addunyaatti ol baasuutiin shoora guddaa taphatanii jechuudha. Wanni kun ammoo qabsoo Oromoo keessatti illee atileetonni qooda guddaa gumaachuudha agarsiisa. Kanaaf ammoo atileet Fayyisaa Leellisaadha har'a rabbiin godhini kaleessa seenaa qabsoo Oromoo keessatti guyyaa tokkotti waan qabsaa'onni Oromoodha umrii isaaniin hojjetin Oromoo fi Oromiyaaf hojjechuu hin dandeenye daqiiqaa sakandii muraasa keessatti hojjetee hawaasni addunyaa gurra akka qabsoo uummata Oromooti kan nan godhe inninis ammoo jijjiirama guddaa nama qabsoo kana keessatti taphateerraa kun ammoo atileetiksiin ispoortiin siyaasa irraa illee gargar ta'u garuu shoora sagalee uummata ifiitii ta'utti gama hawaasa idil addunyaatti cinqii fi cunqursaa saba tokko keessa jiru uummata tokko biyya tokko keessa jiru haala qabatamaa biyyi san fakkaatu hawaasa idil addunyaa agarsiisuu keessatti shoora guddaa qaba. Kun haa ta'u malee amma ammoo atileetiksiin Oromiyaadha atileetonni Oromiyaa keessa akka kaleessa burqaa jiru kaja'uuf gaafii guddaa keessa gala jechuudha. Kaleessa simannaan guddaan taasifamee sirni badhaasa addaa godhamee fi atileetota deebi'aniif waan gaariitu godhamee ture. Isaan keessaa ammoo warqii afurtu argame. Warqii afur keessaa sadi ka fide dhalattoota naannoo Tigraay. Kun akka biyyatti kan waliin qabnu waan ta'eef rakkoon qabu. Dhalataan naannoo Tigraay dhalataan naannoo achi maafiti kayyoo osoo hin ta'in ammaan tana wanni akkaataan itti hirmaannaadhaaf yookaan ammoo guddisni yookaan akkaataa itti warshaan atileetotaa taate naannoon Oromiyaadha amma sadarkaa kamirra argamaa ka jiru waan nama yaachisuusi malee fiigichas taanaan kubbaa miilaatis dorgomtee hurkitee dafqa keenyaattaa namni injifatee jaama ka fuuldura bee haa ta'u malee koomishiniin atileetiksii Oromiyaa amma sadarkaa kamirratti argamaa eenyu oomishee achi baasee addunyaaf dhiyeessaa jira ka jiru haalli ammaan tanaallee qabatamaan achi keessa jiru hedduu yaachisaadha jechuudha atileet Ijjigaayoo da fakkaatti kana dura BBC afaan Oromooti wajjin gaaffii deebii taasisteen nadhiisanii deemanii jettee koree atileetiksii Itoophiyaa tan shaampiyoona atileetiksii Ameerikaa dorgommii adeemsifame kanarratti illee hirmaatanillee komatteeti turtee jechuudha yoo yaadattanii. Kanaaf gaheen Oromiyaan koomishiniin atileetiksii Oromiyaa baachaa jiru hedduu yaachisaadha. Gama kanaatiin amma yeroo darbe dhaadannoo tokko argeen ture kanarraa tuqnee dabarra bal'ina saagaa qaamni irratti dubbatu waan jiruufi Oromiyaa galaana atileetotaa ni taasifna kan jiru dhaadannoo qaba ture naannoon Oromiyaadha. Inni kun waan dansaa ture jechuudha. Inni kun waggoota dheeraadhaaf dhaadannoo hojiirra oolee ture. Dhaadannoon sun amma maalirra jira? Oromiyaa keessa atileetoti hammam qophaa'aa jiru? Hammam ba'aa jiru? Warri ba'an kun sadarkaa addunyaatti immoo hammam biyya isaanii fayyadaa jiru? Inni jedhu kuni sirriitti waan itti yaadamuu qabudha. Keessumaati amma gama kanaatiin hojiin hojjetamaa jiru. Amma Oromiyaan gama koomishinii ispoortii Oromiyaatiin hanqina baay'een akka mul'achaa jiru. Namooti adda addaa qeeqa garaagaraa kan isaan irratti kaasaa jiran jechuudha. Gama kilabii kubbaa miillaatiin illee amma sadarkaa piriimeer liigii biyyaalessaatti kilabooti baay'een hin guddatu jedhamanii eegaman utuu hin guddatin hafaniiru. Gama biraatiin immoo warri sadarkaarra turan illee jechuudha. Sadarkaa Oromiyaatti illee warri jaboodha jedhamaa turan amma yeroo isaanitti piriimeer liigii keessaa illee yeroo isaanitti ba'an tureera. Gama kanaatiin sirriitti waan itti yaadamuu qabudha jechuudha. Naannoo koomishiniin ispoortii Oromiyaadha. Dammaqinni kanaan dura ture har'a maalirra jira jiru waan qabxii itti yaadamuu qabu akka inni ta'e asumaan dhaamsa keenya dabarsuu barbaanna jechuudha. Gama kanaatiin inni kan biraan dhimma irratti dubbannu jechuudha. Keessumaatii hagamma
waraanni biyya kanatti banamee jiru keessaa jechuudha. Keessumaati Alshabaabii kan silaa udiin ajandaa irratti kaasee guyyoota 9 keessatti jechuudha. Yeroo lamaatiif guyyaa 9 keessatti yeroo lamaatiif haleellaa Itoophiyaa irratti baneete jechuudha kan inni jiru. Guyyaa kaleessaas immoo dhugaa jechuudha. Ibsi gama miidiyaa biyyattiitiin ba'ee jiru. Hoogganaan Alshabaab kan Ameerikaadhaan barbaadamu Fu'aad Shongalee ajjeefamuu isaati kan isaan himanii jiran jechuudha. Akkasumas immoo dubbi himaan dhaabichaallee yookaas immoo qaama waraana sanaa kan ta'e jechuudha. Namoonni sadii hooggantooti olaanoon akka isaan ajjeefamanii jiran Itoophiyaan gama kanaan ibsitee jechuudha kan isheen jirtu. Amma waa'ee waraana kanaan wal qabatee haleellaan Alshabaab Itoophiyaa irra bante kun eessaa madda ka jedhu garuma waan mangafa haasaa turre gara duubaatti nu deebisaa jechuudha. Wal waraansa biyyattiin biyya keessa eegalteetu affeeree isa kanallee affeeraa fide. Amma innaa horii qalan allaattiin dattee buuti. Allaattiin takkaattee nutti ennantu ifumaan gogeessaa nutti jechuudha. Kanaaf lafa dhiigi jiru allaattiin hanqattu. Lafa dhukaas jiru immoo gareen jeeqtotaa warri shororkeessaa dhanuun kun hin hanqatan jechuudha. Hin jaallatu. Man'ee isaanii godhatuuf itti fiigu jechuudha. Kanumaan wal qabatee Alshabaab waggoottan gara 27 dabaran keessatti keessaayyuu haga hooggansi adda waa'ee ture keessatti isaa leenxatti godhamee ture. Keessaayyuu loltoonni Itoophiyaa gara sanitti imalsiifaman ifi isaaniitiif miidhaan irraa dhaqqabuuti malee Alshabaab akka isiin naannoo Itoophiyaa keessa seentee balaan dhaqqabsiifnee fi saaleentu godhanii turan jechuudha. Sochiin Alshabaab naannoo san jirullee Ameerikaa dabalatee waan guddaatu hojjetamaa ture. Wal waraansi biyya keessa jiru kun immoo isaaniif kan rabane waan ta'eef daangaa naannoo Sumaaleetii fi akkanumallee immoo biyya Somaaliyaa jidduu jiruun gara Itoophiyaatti yaaliin isiin gootamataa irraa dubbattan yennaa lamaa fi isaan ol sochii gootee jirti. Akkanumas haleellaa humna addaa naannoo Sumaalee irra bantee jirti. Humna addaa naannoo Sumaalee qofii isaa falmataanii ture. Achiin duuba raayyaan ittisa biyyaalletti dhufee qaamolee garaagaraa waliin lolaa turanii. Keessaayyuu amma Fu'aad Mohammad Khaliifaan yookaan Fu'aad Shangolee ka jedhamu kuni namni kun nama propagandistii warra Alshabaabiidha. Ameerikaan irra deddeebiidhaan akka inni qabamee fi dhiyaatuuf illee yookiin immoo nama isa qabe yookiin nama odeeffannoo isaa dhugaa isaa isaaniif kennee fi badhaasa haga doolaara Ameerikaa miiliyoona 5 hin kenna jettee barbaadaa turte. Nama Ameerikaan sadarkaa kanaan barbaaddu immoo humni qilleensaa Itoophiyaa haleellaa qilleensaa gaggeesseen ajjeesee jira ka jedhu isa dabalatee qondaaltota Alshabaab ajjeesee jira ka jedhu miidiyaan biyya keessaayyuu Faana Broadcasting Corporation madda oduu tajaajila oduu Itoophiyaa wabeeffachuun gabaaseeti kan inni jiru. Garuu immoo gabaasa gammaddii Itoophiyaa bahe kana alatti miidiyaaleen idil addunyaas ta'ee qaamoleen walaba ta'an kan ajjeefamuu nama kana namni kun baay'ee nama guddaadha. Nama dhiibbaa guddaa uumedha. Nama Ameerikaan sadarkaa sanitti baay'atatti baachee barbaaddu taanaan namni sun dhugumaan nama rakkisaadha. Itoophiyaan dhuguma haleellaa qilleensaatiin nama kana ajjeetee teenaan maqaa guddaa ittiin horatti jennee yaanna. Haa ta'utti garuu ajjeesuu isiitiif humni waraanaa keessaayyuu ka hoogganaan bobbii fi qindeessaan komaandii poostii yennaa karaa ittisa biyyaa jechuudha. Meejar Jeneraal Tasfaayee Ayyaaloon akka inni ajjeefame mirkaneessanii jiran jechuudha. Kan karraa odeeffate immoo tajaajila oduu Itoophiyaatti. Faana Broadcasting Corporation gabaasee yennaan BBC'n irraa fuudhee gabaasee jira. BBC'n afaan Somaaliyaa immoo gabaasa isaa keessatti namni kun dhuguma akka saatii ijjifamee jira jedhamu sanitti akka inni waan lubbuun jiruutillee yookiin ibsa kennaa akka inni toreeffatti qabamee baay'eetti jira jechuudha. Amma ijjifamuu fi ijjifamuu dhabuu isaa otoo hin taane hogganoonni kunniin jechuudha yoo dhuguma ijjifamanii jiran sochiin gareen kun godhu diqqaataa deemaa jechuudha. Hogganoonni sadarkaa sanitti jiran hogganoonni sadarkaa keessaayyuu waraana keessatti wanni guddaan qawwee achi dhukaafamu caala propoogaandaadha wanni guddaan. Warri dhukaasan akkuma jiru ta'ee waraana keessatti propoogaandistoonni waraana guddaa ka gaggeessu isaan. Waraana addunyaa yoo fudhannee ilaalle fakkeenyaaf waraana addunyaa ka waggoota 3-4 ture san caalaa waraana ololaa achiin duuba turetu addunyaa tana olii gadi raasaa ture jechuudha. Fakkeenyaaf amma waraanuma amma Raashiyaan weerara Raashiyaan Yuukireen irra bante fudhannee gabaas miidiyaalee ka addunyaa tana akkasii gaafa waraanni sun hin jalqabin dura raasaa ture sun amma diqqaataa dhufee jira jechuudha. Garuu waraanni akkuma itti fufetti jira. Warri waliin dhukaasu jira. Olola irratti xiyyeeffannoo waraana irratti ololatu irra hooti ta'ee ba'a waan ta'eef achi keessatti ammallee wanni kun namni hoogganaan ololaa kun
hoogganaan olola garichaa dhuguma ijjifameera taanaan Itoophiyaanis maqaa guddaattiin argatti. Akkanumallee ammoo Ameerikaanillee ammoo dhuguma badhaasa jedhamu san immoo gara Itoophiyaatti fiddee meebii uummata beelaan uummataa jiru kanaaf illee gargaarsa tokko ta'uu danda'a. Inni kun Itoophiyaadhaaf injifannoo guddaa ta'uu danda'a akka matamma kaaste jechuudha. Sadarkaa Ameerikaatti namni kun barbaadamaadha taanaan Itoophiyaan nama kanarratti tarkaanfii fudhatteetti akka jedhamu dhugaa taanaan dubbichi jechuudha. Waan guddaadha jechuudha biyya kanaatiif ittumaayyuu baramuu qabaadha. Inni guddaan silas Ameerikaan kan isheen Itoophiyaa barbaadduu fi gama kanaatiin jechuudha. Shororkeessummaa Alshabaab gaanfa Afrikaa keessatti geggeessaa jiru Itoophiyaan ittisuu dandeessi sanaaf humna qabdi. Biyya tasgabbooftuudha jedhitteeti Ameerikaan kan isheen amantaarraa qabdu jechuudha. Moor barbaachisummaa Itoophiyaa caalaa Ameerikaa biratti jechuudha kan dabalu ta'uu danda'a jechuudha. Dubbiin kuni garuu immoo ibsoonni garaagaraa kan isaan ba'aa jiran namoota adda addaa Tiwiitarii isaan irratti barreessaa kan jiran dubbii kanarraa amantaa akka hin qabnedha kan isaan dubbachaa jiran jechuudha. Egaa walumaatiin riizaaltiin isaa maal ta'a kan jedhu jechuudha kan ilaallu ta'a. Keessumaa immoo dubbii himaan isaanii jechuudha. Kan inni yeroo Itoophiyaan ibsa kana baastu namni kun laayiviidhaan ibsa kenna akka ture dubbachuun immoo caalaatti jechuudha dubbicha dhugummaa isaa akka namooti shakkan taasiseeti kan inni jiru. Garuu walumaa galatti jechuudha walabummaan dhimma kanaa oduu kanaa jechuudha mirkanaa'ee jennaan Itoophiyaadhaafis maqaa guddaa kan argamsiistu ta'a jechuudha. Dhimmi kun gara Oromiyaatti. Olaantummaa Itoophiyaan gaanfa Afrikaa irra qabaachaa turte ka deebisu ta'a. Garuu immoo akka odeeffannoon jirutti Maamara Shifaa dabalatee xiinxaltootaa fi qorattoonni dhimma waraanaatii fi akkasumas immoo dhimma siyaasaa ka gaanfa Afrikaa namoonni gurguddaan barreessaa turan wanticharraa shakkii qabaatanii malee mootummaan Itoophiyaa gara humna qilleensaatiin haleeluu eegee ibsarraa ka'ee ajandaa guddaa ta'eeti ture jechuudha. Hoogganaan damee ololaa kunii fi dubbii himaan isaanii akkasumas ammoo garee shororkeessaa kana kan naannawa Itoophiyaa irratti hoogganee lolchiisaa ture ajjeefamuu isaa ibsaniiti jiru. Kunis ammoo kan ibsamee ture egaa gaanfa Afrikaa kana keessatti Alshabaab sochii taasisaa tureen garee shororkeessaa hamaa ta'uudhaan Ameerikaa dabalatee biyyoonni addunyaa guddaan shororkeessaa jedhanii farrajaniiti jiranii garichi waggoottan dabran keessa haleellaawwan raawwachuuf humna dhabee ture jechuudha. Maaliif haleellaa Ameerikaan irratti bara 2014 humna qilleensa isiitiin gooteen hoggana olaanaa waan dhabeef humni isaa garmalee laaffatee baadiyyaa naannawaa Somaalee gammoojjii fi qarqara afaan Indiyaan Ooshinii jiraachaa ture jechuudha. Badii gareen kun. Haa ta'u malee dhiyeenya kana erga Itoophiyaan waraana walii wajjin keessa seente bakka jirurraa dhukkee ofirraa dhedhee bakka kufee gangalatee ciisaa jirurraa nin jira jee hidhatee gara daangaa Itoophiyaatti dhufe haleellaa banee haleellaan gamma baneenis marsaa sadii banee marsaa sadeenuu immoo injifatamee jiraachuudha. Hoogganaa olaanaan waraana Ameerikaa kan gaanfa Afrikaadhaa ibsa miidiyaa idil addunyaatti kanneen akka jettee jechuudha. Itoophiyaan injifattee likkii galchitee deebisteetii jirti jechuudha. Kanaaf ammoo Ameerikaan olaantummaa Itoophiyaan gaanfa Afrikaa irra qabdu Itoophiyaaf haleellaan ammaan tan Itoophiyaan Alshabaab irra goote kan mirkaneessu jechuudha. Kana maddiidatti Keeniyaa duraan harka qabattee fiigaa turte Ameerikaan jechuudha. Kanaaf Keeniyaanis bishaan dhugdee jechuu barbaadee tasuma. Gama Oromiyaatti as deebina egaa ajandaa keenya isa xumuraatiin jechuudha. Sa'aatiin keenya baay'ee deemaa waan jiruuf gaggabaabsinee oduu keenyaanis dhimma kanarratti kabarajii guddaa laachaa waan turree fi keessumaa hongee wal qabatee jechuudha. Buqqaatoti Oromiyaa keessa jiran hongeen addumaan immoo hongeen gujiitti mudatee ture tibba kana jechuudha. Mata duree oduu guddaa ta'eetii kan inni jiru. Isa kanarratti kan dubbannu ta'agaa keessumaatii akka Oromiyaattis akka biyyaattis yerootti injifannoon labsamee galataa fi wal waamamaa jiru kana keessatti jechuudha. Namooti baay'een iddoo adda addaatti rakkoo adda addaatiif saaxilamanii beelaan yeroo isaanitti du'aa jiranidha. Inni kun immoo biyyattiidhaaf maqaa gaarii kan kennu miti oochaa dabalatee jechuudha. Koomishiniin mirgoota namoomaa Itoophiyaallee waan hongeetiin wal qabatee jiru irratti jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa ibsa bal'aa kennuurraa of qusatee akka jirudha kan inni kanaan dura dubbatee jiru jechuudha. Oochaanis dhimma kana jabeesseeti kan inni kaasee jiru. Godinaaleen Oromiyaa adda addaa jechuudha hongeedhaan buqqaanii kan qe'eef qabeenya isaanii irraatii godaananii jiranis iddoo jiranitti gargaarsa argachaa akka isaan hin jirre miidiyaaleen adda addaa gabaasaadha jechuudha kan isaan jirani. Argaa dhageettiin namootaas immoo kan inni dubbachaa jiru namooti baay'een magaalota adda addaa keessatti dararaa guddaatiif saaxilamanii kan isaan jiran keessatti iyyuu waqtii gannaa kana keessatti yeroo itti qotee bulaan Oromoo inni qotachuu danda'u inni maasaa qabu ooyiruu qabullee ooyiruu isaarraatii godaanee qotachuu akka hin dandeenye inni ooyiruu isaarra jiru immoo sababa rakkoo nageenyaa
nageenya sochii hidhattootaatiin xaa'oo argachaa kan jirre sanyii filatamaa argachaa kan jirre wanti babal'aan rakkoon walxaxaan Oromiyaa keessaatii dhaga'amu biyya kanaaf waan nama suukanneessudha jechuudha. Keessayyuu godinaaleen Oromiyaa 8 balaa hongee kanaan rukutamanii akka turan kanaan dura deddeebiidhaan dubbataa turre qaamni dhimmi ilaalatullee keessayyuu hoggansi sodaa balaa Oromiyaa godinaaleen 8 kan Oromiyaa keessa jiran hongee kanaan rukutamuu kaasee jira. Isaan keessaa godinni Booranaa isa jalqaba rukutameedha. Itti aansuudhaan godinaaleen Gujii lamaan akkanuma lammoo Baaleen dabalatee jira. Godinaaleen hedduun isaanii hongeedhaan rukutamanii turanii isumaan wal qabatee wanni guddaan amma ka'aa jiru waa'ee hidhattootaati. Amma fakkeenya amma qonni uummata hongee hagas miite irratti sagalee nyaataan barbaachitti. Uummata sagalee nyaataa tolfatuuf immoo uummata qotatuu qaba. Sochiin hidhattootaa immoo Oromiyaa keessatti deemamaa jiru kuni qonnaan bultoonni akka ooruu isaanii dhaqanii hin qotanne godhaa jira waan ta'eef fichaa uummataa tokko keessaa ba'anii illee jedhani. Amma fakkeenyaaf gaafa waraana kaaba Itoophiyaa mootummaan Itoophiyaa gaafa magaalaa guddittii naannoo Tigraay Maqalee gadhiisee keessaa ba'u qonnaan bultoota Tigraay akka isaan lafa qotatanuuf waqtiin godinaa dhufeennaa yennaa kennee fi asii godaaneedha. Eega kana taate warri Oromiyaa keessa wal waraanaa jiru warri hidhattootas ta'ee humni mootummaatillee yoo dhuguma uummata saniif yaadanii baan ta'e wanni uummata kana amma isaatti isaan silaa waaqii bokkee roobee fi qotatuu gaandanaatti maaf lafa qoruu qonnaa isaanii irraa godaananii kuun gara gammoojjiitti deebi'ee kuun immoo gara magaalaatti deebi'ee uummata kanaaf yennaan kennine dhuguma yennaa akkas ta'e jechuudha. Waantummaan isaan qaban hogganoonni biyya kana keessa jira hogganoota Oromooti warri Tigraay qonnaan bultoota Tigraayiif yaade sunis qondaaltotuma Oromooti biyya kana keessatti haga beennu jechuudha. Uummata isaaniitiif yaaduu maantu isaan dhooga jedhu gaaffii manaa uummataaf kennineera dabarra. Inni kun immoo waa'ee sodaa hongee Oromiyaa keessa jiru wal qabatee oochaan jechuudha. Dhaabbanni koree qindeessituu wabii midhaan nyaataa idil addunyaatii fi koomishinii mirga dhala namaa Itoophiyaatillee qorannoon kana geggeeffamee ture. Qorannoon geggeeffame mootummaa naannoo Oromiyaatti fidamee kenname balaan beelaa Oromiyaa mudatuuf deemti. Naannoo Sumaalee dabalatee waan kana dandeettan ittisa jedhaniitti kenninaan lakkii nuuf hin taane jedhanii qorannoo biraa geggeessuudhaan sa'aatii isaanii fixanii kanaaf balaan hagas ga'u dhaqqabee ka jedhu koomishinii mirga dhala namaa Itoophiyaa gabaasa baasee jira. Oochaan akka jedhetti gaafa Afrikaa keessatti namoonni miiliyoona 19.7 ta'an sagalee soorataa ariifataa akka barbaadanidha. Keessaayyuu namni miiliyoona 3 ta'u immoo gaggabaan dhumataa isaa fi qacceerra akka inni jiru kan inni gabaase. Itti aansee immoo namoonni miiliyoona 7 ta'an Itoophiyaa keessatti keessaayyuu naannoo Sumaaleetii fi naannoo Oromiyaa keessatti ka baay'atan jechuudha. Miliyoona 7 keessa miliyoonni 4 naannoo Oromiyaatiif Sumaalee qofa keessatti kan argamu jechuudha. Kabee balaa beelaa guddaadhaaf saaxilamanii jiran. Isuma isaaniin wal qabatee ammallee godina Gujii yoo fudhanne fakkeenyaaf godinni Gujii amma horii harkaa dhumatee jira. Keessayyuu aanaalee horsiisee bulaa warra akka Sabbaa Boruu jedhaman warra akka Gumii Eddalloo jedhaman kan warra akka Liiban horii harkaan qabu uummata horii harka already fixatee jira amma horiin dhumataa ture ganna bona dabare amma moo hongeedha amma moo nami du'uu eegalee jira keessaayyuu aanaa Sabbaa Boruu ganda dirree saphansaa kan jedhamutti nami haga 20 ta'u du'uu isaatiiyyuu miidiyaaleen gabaasaa jiran isaan keessaa immoo haati takka haala nama gaddisiisuun isaatii siin duutee jirtutti ilmeen isii ennaa isii otoo argamuusi BBC'n qondaaltota wabeeffatuun gabaasee jira nuti akka FB'tti ammoo odeeffannoo qondaaltota mootummaarraa fudhatuuf gaafa nuti itti bilbiluun qondaaltonni mootummaa aanicha bulchaa aanaa akkanuma lammoo hogganaan busaa gonofaa Oromiyaa jechuudha ka achi ramadamee jiru nuti gandoota amma nami keessa beelaan dhumataa jiru kan haga keessaa godaanne turree jirra nuun jedhan maafi keessaa godaatan jennaan hidhattoonni naannoo isaa waan to'ataniif nu gadi dhaquu sodaannee keessaa baqannee jira caasaan kenna keessa hin jiru keessayyuu gandooti 5 aanaalee Sabbaa Boruu jala jiran guutumaan guututti hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan Abaaboo Shanee jedhee yaamuun to'atamuu isaanii ifatti karaa ifa ta'een nutti himanii jiran kanaaf nu achi dhaquu hin dandeenyu midhaan geessuu hin dandeenyu rakkoo isaaniillee furuu hin dandeenyu gabaasa dhufullee namni kun du'uu isaanii du'uudha waan inni du'een addan beennu garuu namni du'aa jiraachuu gabaasi uummataa nu dhaqqabaa jira. Hoggansi mootummaa ka biyya bulchu haa geggeessu jaamee achi kaame sadarkaa kanatti uummata keessaa baqatee fi magaalaa bakka iddoon mijataan jiru ta'ee ilmaan isii barsiifachaa fuulduratti deemaa jira. Lammiiwwan garuu uummanni nagaa miskiinni qonnaan bulaan waan nyaatu dhabee mana isa bifa kanaan biyya kana keessa du'aa jira jechuudha. Keessumaafuu naannoo Oromiyaa keessa haalli jiru haala hedduu nama gaddisiisu. Mootummaan naannoo Tigraay boqonnaa kanne naannoo Oromiyaatti boqonnaa kan nu dadhabee jechuudha. Achirratti dabalataan waa'ee Midirook Laga Dambii kaasuu barbaada. Uummati amma isaan beelaan du'anii haati reeffa duute unta jedhanii isaan dubbatan kun uummanni Gujii jechuudha. Uummata qabeessa Itoophiyaadhaaf iyyuu galii sharafa alaa guddaa argamsiisaa jirudha. Waa'ee warqii Laga Dambii yennaa fudhanne fakkeenya Midirook Laga Dambiin waggoota 3 dabaraniif qabsoo ijoolleen itti godhanii namni meeqa irraa ajjifameen warra akka badhaadhaa galchuuf irraa ajjifameen
akka lagi sun akka cufamu godhamee jira. Eega lagi sun cufameen duuba immoo qorannoon haa gaggeeffamu jedhamee sadarkaa godinaatii fi mootummaa naannoo Oromiyaatti koreen namoota 27 qabu qindaa'ee kan namoota fayyaa qabu rakkoo inni laga sana irra gaggeessaa ture qorannoon sa'aatii godhamaa jirutti adda citee wanni sun dudda citee waggaa sadiin duuba deebi'amee hojiitti galamee jira. Waggaa takkattii keessatti waazemaa reediyoon gabaasa irra qabatee gaafa guyyaa 28 qabatee baheen Midirook Lagdambii waggaa takkattii keessatti doolaara Ameerikaa miiliyoona 133 galii argateedha. Uummati godinichaa gammoo beelaan du'aa jira jechuudha. Uummanni godinichaa beelaan du'uu qofaa miti keessaafuu amma rakkoo nageenyaa jirtu wal qabate naannoon gammoojjii duraanumaa hongeen yeroo dhufetti waan loon qabaniif loon san aannan dhugdi reedduu gammoojjiin kun aannan kun ammoo beelarraa akka dandamatanii akka saayinsiin jedhuttis uummata gammoojjii kan hedduu ni gargaara amma loon san waan jalaa dhumaa dhufeef jecha uummanni kun beela dandamachuu hin danda'u waata kan qabu jechuudha uummanni keessaafuu ammoo naannoo baddaatii fi naannoolee kana dura beelan beeyne fakkeenyaaf iddoo sababa waraanaatiin osoo hin oomishatin ta'aa jirtu keessatti Oromiyaa keessatti beelli hedduu yaachisaadha jechuudha. Akka gaanfa Afrikaatti Itoophiyaa, Keeniyaa fi Soomaaliyaan yaachisaa taatulee kan naannoo Oromiyaa hundarra yaachisa. Amma Arsii fi Baalee keessa bakka duraan qamadii oomishtee namoota nyaachisaa turte Wallagga keessa lafa jiituu magariisa akkas fakkaatu san uummanni beelee sababa waraanaatiin rakkina keessa jira. Finfinnee tana keessa namoonni baroota kana dura naannoo Harargeetirraa beelaaf jecha Wallagga godaatanii achi qotachaa carraaqachaa turan. Sababa rakkoon nageenyaa achitti itti hammaateef ilmaan keenya akka hin dhumne dhalti teenya akka nu haftuu jedhanii qabsoo hidhattootaa fi mootummaa jidduutti deemu sodaatanii uummanni achirraa dhufe as namoota kumaatama boolee bulbulaa kana jiru. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee quba qabaa guyyaa tokko akkamii jirtanii jenneen. Araa kiiloon as jirti guyyaa tokko uummanni kun akkamii jirtanii hin ja'amne jechuudha. Kanarra dabree maaltu jira? Godina Harargee lixaatirraa akkasumatti namoonni buqqa'anii Ilubbaa Boor qubatan jiru. Ilubbaa Booriraayis sababa garagaraatiin kana dura hokkara I think lola naannoo sanitti humna godina biraatti wajjin tureen walitti bu'iinsa tureen buqqa'anii magaalaa Jimmaa warri qubatan jiru. Magaalaa Jimmaa san keessatti ummanni san deebifanii adeemsi deebisanii ummata san qubsiisu hin raawwatamneef har'a amata 3 moo amata 4 ummanni keenya waan nyaatu dhabee ummanni Oromoo dhumaa jira san qofaa miti amma akka waliigala akka jiru irratti gizee deebinu beeltii Oromiyaa maaliif yaachisaa taati godina biraatirra gizee nu rakkoon mootummaan Itiyoophiyaatii fi hidhattoota jidduutti deemaa jiru afaan qawweetiin furmaata itti kennuudhaaf mootummaanis waraana gamasitti guuraa jira bakka hidhattoonni jiranitti hidhattoonnis qopheessaa jiru walaleeraa jiru ibsa miidiyaa kennaa jiru kana keessatti ammoo adeemsa fuuldura qonni gannaa kun yoo inni adeemsifanne hegereen Oromoo fi Oromiyaa beela jechuudha jireenyi qaalawee sadarkaa kanarra ga'ee wajjin Finfinnee keessa hojjetaan mootummaa hojjettoonni marti akkamitti akka jiraachaa jiruu fi akkamitti akka jiraachaa jiran ka beekamu kana bira dabre rakkoon nageenya Oromiyaa kun yoo hin furamne furmaanni yoo kanam hegereen Oromoo fi Oromiyaa hedduu nama yaachisa beelarra jechuun mootummaan ammoo Tigraay boqonnaa kan Oromoo boqonnaa kan ni dadhabe jeeyyaatu kun dhalootarraa micciirame jechuun muka osoo jiidhaati micciiranii sirreessan dhalootaatiitu akka Oromoo yaadutti osoo hin ta'in akka saba biraa gammachiisu akka humna biraa gammachiisuuf qofa ta'utti uumamee ijaarame saniif rakkoon kun jira jechuudha malee rakkina sabaa kana arguu dadhabaniiti miti jechuudha. Kanaaf jala muramee wanni beekamuu qabu rakkoon Oromiyaa furmaata yoo arganne rakkoon Itoophiyaa furmaata kan argannetti kan yaadu wani. Ayya sa'aatiin keenya deemaa waan jiruuf keessumaatti jechuudha waan rakkoo hongeetii wal qabatee jiru yeroo Booranatti yeroo rakkoon mudate ijoolleemti dargaggoonni dhalattooti naannoo sanaa iddoo biraa jiranis ni Wallagga jiru ni Jimma jiru ni Gujii jiru akkasumas immoo ni Shawaa jiru ni Harargee jiru iddoo garaagaraa kan jiru uummata Booranaa hongeedhaan miidhamee ture sa'aatii sanatti jechuudha hamma tokko baraaruu danda'an yeroo jechuudha waanuma qabu namni walitti gumaacha jechuudha Facebook irratti social media adda addaa irratti TikTok irratti wal ijaaree namni galii adda addaa kontribuut godhee jechuudha uummata sanaa baraaruu danda'eera yeroo itti uummati sangaasaa dhabii ofiisaatiin illee wal camadee yeroo inni qotuu jalqabeettis namootumti of kennan jechuudha sanarraa ka'anii jechuudha sangoota muraasa qotee bulaa muraasa bituu danda'aniiru uummati keenya haga kana walii birmata jechuudha keessumaatti gama siyaasaa wal qabatee dhuguma naannoo sana keessa hidhattoota socho'aayyuu mootummaan keessaa bayyoo ta'e ifa ifatti beekamee jechuudha gama sanaatiin deeggarsi barbaachisaan qaamota adda addaatiin akka qaqqabu gochuudha hidhattooti naannoo sana immoo dhuguma to'ataniiru jiru yoo ta'e gargaarsa karaa uummati sun ittiin argatuu danda'u mijeessuun barbaachisaadha yoo gargaarsa kennuu hin danda'an ta'e immoo qaamoleen gargaarsa kennan naannoo sana keessa akka socho'an afeerraa gochuun barbaachisaadha uummati du'uun irra jiraatu gabaabinaan takka hooggansaa wal qabate waan tokko nuti barbaada gabaabinaan jechuun maaliif hoggansi dhimma beelaatirra jechuun ka gamana jirus ka gamas jirus walqixa quuqamuu qabanii uummata sobuun qaban osoo uummanni beelaaf qursii nyaatu dhabee du'aa jiru
ifi uffatanii bareedanii ilmaan isaanii nyaachifataa jireenya isaanii geggeeffachaa uummata akaayee nyaatee bulu badhaadhina janii jechuudha sammuu uummataa prosperity gospeliidhaan garagalchanii sobuun qaban jechuudha. Sobni kun guutumaan guutuu dhaabbachuu qaba haala qabatamaa biyyi irra jirtuun deemamee dhaloonni biyya kana sadarkaa addunyaa miliyoonara kataan biyyoota addunyaa hundarra deemuun rakkoo siyaasa keessoo isaanii jira yoo fixatan akka Oromootti Oromoo fi Oromiyaa guyyaa tokkotti gara badhaadhina dhugaasanii ce'isuu ni danda'an jechuudha. Rakkoon Oromoo amma wanti nuti beekuun nurra jiraatu marii siyaasaatiin rakkoo uummataa hunda irraa hiikuun ganaa yeroo gaafata. Har'a garuu utuu nuyi as teenyee haasa'aa jirru namni waan nyaatu hin qabu. Namni beela'aadha. Amma dhugaa dubbachuudhaaf hooggantootni godina Gujii namni isaan hoogganaa jiran garaan du'e gaafa jedhani akkuma isaa itti uffatanii uummata keessa deemuuf jirantu gaaffii namatti uumaa jechuudha. Lafti sun lafa jiituudha. Lafuma yoo gubbaan goddeelle keessaan albuuda qabdudha. Ta gubbaan goddeelle keessa albuuda. Uummati sun uummatuma guyyaa sekendii tokkoof rakkata jedhanii sila miidiyaaleen gabaasuu qaban hin turre. Garuu uummati isaan kootii naqatanii isaan garaatti guddifatanii keessa deeman sun gara aan du'aa jira jechuudha. Isaan ijoollee isaanii kun warri gandarra jiru aanaa barsiifata warri aanaarra jiru Oromiyaa barsiifata warri Oromiyaarra hin jirre immoo federaala warri federaalaa hin jirre jiru immoo biyya alaatti barsiifata. Uummati sun ammoo garaan ta'ee dhuma teessa jira. Waa'ee amma gabaasa dhiyeenya kana teeleen qaba teeleen galii waggaa jechuudha. Doolaara biliyoona wayii argadheedha. Horiin Booranaatii fi Gujii qofti jechuudha bara kana dhumate maallaqa isaanii hi'uwwisaa jechuudha. Waa argatan qofa bu'aa isaanii gabanii nutti himan malee amma koominishiniin mirga dhala namooma Itoophiyaa ka jedhetti loon Booranaa barana kana dhumatan qofti jechuudha. Hongeen dhumatan waan nyaatan dhabanii dhumatan qofti galii san dachaan akka inni dabaluu danda'udha gabaasa san keessatti jechuudha. Kanaaf wanni amma godhamaa jiru kun yoo warri amma biyya bulchina jedhan kunillee warri immoo hin bulchina jedhanii lammuu qabsaa'uu jiran kun uummata kana fixanii ka'anii waa isaan dhumarra bulchuuf deemanullee gaaffii namatti uumaa jechuudha. Daangaan Oromiyaan laala kanaan hin sararamu, Oromoo laala kanaan hin kabajamtu. Wanni Finfinnee ta'anii ka'anii warri kunillee amma gadi ta'anii ka'anii Oromiyaa guddinyee jirra, misooma Oromiyaa ijaarree jirra jedha. Lafa qamadiin jirtuu fi lafa jiituu deeman kana uummanni Oromoo uummatti keessayyuu lafa yennaa wanni ati darbatte keessa yooma wanda Wallagga yennaa fudhatte wanni ati keessa darbatte takkatti wanni keessa badaan jirtu ifuma aduma ati hin latin jetteeyyuu nu malatte uummata santi amma rakkatessa jira jechuudha waan nyaatu dhabee ijoolleen baqatanii ijoolleen magaalaa Finfinnee kana keessa jiran dargaggoota dhaggeetu kun galgala ganamaan beeksisa mana nama jala deemanii dubbisan kun ijoollee achitti maatii isaanii abbootii qabeenyaa ta'anii baqatanii achi keessaa dhufanii warra sila namaayyuu gargaaruu danda'u hogganoonni Oromoo if gaafatuu qabu keessaayyuu hoggansi lafti qabeenyi guddaan baay'isaa jiruuf sun if gaafatuu danda'utu isaan irra jiraataa jechuudha namni akkana qara du'e maanii fi du'edhanii if gaafatuu qabaatu ijoollee waa'ee laga dambii amma kaase kana wal qabate ijoolleen maqaa laga saniitiin hidhamte ijoolleen maqaa laga saniitiin duute warri ambeeku hedduun achi keessa jiran jechuudha. Hamaatiin isaanii hagga amma hoggansi dhibiin dhufe ishii qabsoorra du'e namni kun hoggansi dhibiin dhufe jennaan bakka jijjiiramni dhufe jedhan maatii isaanii hagga amma barbaadamtee ajjeefamaa jirti jechuudha. Kanaaf rakkinna hagana ga'u uummatarraan ga'anii maquma uummata maan jedha namni yennaa namni waan nyaatu dhabee beelaan du'e dhanina namni gaafate waan deebisu isaantu beekaa jechuudha. Hayyeega qaamni dhimmi isaa laallatu dhimmoota kanarratti xiyyeeffannoodhaan hojjechuutu irra jiraata. Kun waan yeroo itti qabamee torban tokko lama itti waan taatu miti. Daftee jechuudha uummata sana qaqqabuuni gama mootummaatiin isa ta'u qaamni dhimmi isaa ilaallatu jechuudha. Hawaasi keenyas aadaa wal gargaarsaa qabuutiin uummata kana du'arraa baraaruudhaaf yoo qoobsuu dadhabee akka inni hin duune gochuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Axereeraa miidiyaa keenya guyyaarraa asumarratti yoo goolabne gaariitti fakkaata. Daawwattoota keenyaan waliin turtanii sagantaa kana waan daawwattaniif galanni keenya guddaadha. Axereeraa miidiyaa kana simbiraan ga'uudhaan isin waliin kan turre boruu Mashiif Uudii Musaa, Daniel Tasfaayitii, Lammii Solomoon ogummaa teeknikaatiin waliin tureera. FIB'n qophiiwwan isaatti ufanii jiru nu daawwadha. Yeroo gaarii.